akkam jirtu daawwattoota qophii waan keenya maal keessa jirtu waan oromoo diyaasporaa ka jirtu tokko dhagayee anis ka yaada kiyya asitti sheerii isa wajjin godhuu deemaa isan affeeredhaa akkam jirtu harka fulma jirtanitti nagaan kiyya sanaa ga'uu jedhaa horaa bulaa yeroo keessan immoo fudhattanii waan qophii waan keenyaa shoo kana ka daawwattaniif immoo galatoomaa sanii jedhaa ulfaadhaa jiraadha. Tolegaa qophii waan keenyaa waan oromoo diyaasporaa ka jedhu irratti xiyyeeffata kaadhaa yeroo keessanis baay'een fudhadhu yeroo keessanis hin gubu viidiyoo hedduu akka qopheessuu deemu immoo akka beektan fedhaa viidiyoo maybe 3-4 viidiyoos yes I'm going to produce 3-4 viidiyoos kan irratti ka xiyyeeffate. Waan oromoo diyaasporaa ka jedhu qophii jiranii TPLF'n OPDO fayyadamte akkuma duraan jiree qophii waan keenyaa san irratti xiyyeeffata achi otoo hin deemin duraanii mee namicha kanaa ilaala namichi kun imbaasii Tigreeti quunnamtii nama qabu nama imbaasii Tigreeti hojjetu eessa European Union EU keessaa jechuun achi gara United Kingdom Europe keessa eeyyee kanaafi namicha kana sorasaa laala kanaan booda wola garaa yaa thank you wola garaa kamaara. Egaa tole egaa deebine kun wal agarree namichi suni akkuma duraan jiree imbaasii Tigree TPLF imbaasii wajjin EU Europa Union keessaa hojjeta nama waan kanas keessa jiru waan oromoo diyaasporaa kanaa qophii kan keessa nama kanaa qopheessu jiruudha. Oromoo diyaasporaan kan irratti qophaa'u deemu oromiyaa keessaa is either wakaan shaggar keessaa wakaan adaama keessaa. Filaa lamoota kana keessatti tokkotti ta'uu deema ka ta'uu deemu ogeest ji'a dhufuudha jechuudha ji'a dhufu ogeesti sadiiti jalaqabee aga ogeesti 10tti Oromoo Diyaasporaa Festival Week jedhuun ogeesti 3tti jalaqabee aga ogeesti 10tti ji'a dhufu jechuudha. Okay kana duuba eenyu jira kanaaf ani viidiyoo kan qopheesse kana Oromoo Diyaasporaa Festival Week August 3-10 kana duuba eenyutu jira wajjin ilaalle akka nama tokkootti yaada kiyyaatti TPLF dudduubaan jiraadha jechuudha. Isaanii qopheeffatu OPDO waan harkaan qabdu durumaa beenneedha OPDO'n. Waan tokkollee harkaan qabdu otoo OPDO'n biyya sana harkaa qabaatte Oromoon biyya isaatii hin ba'u. Oromoon Nairobi hin deemu, Yemen hin deemu, Saudi Arabia hin deemu, lafuufirraa waan ba'uuf hin qabu. Otoo OPDO'n dhugaa laafsan harka ofiiti yoo qabaatte. Otoo OPDO'n aangoo dhugaa otoo qabaatanii qotee bulaa Oromoo keessatti lafirraatii kaasanii laafsaatti immoo abbaa tsaayifaan. Nama fedhaniiti chaayinaati yookaan warroota kun diyaasporaa jedhan kanaati hin gurguranii jechuudha. Aangoo dhugaa otoo qabaatanii aangoo sobaati jechuudha. Isaanii gooftaa qabanii gooftaan isaanii akkuma viidiyoo bira duraa irratti jiree gooftaan isaanii TPLF'dha Muktaar Kadirfaan gooftaan isaanii bereketis immoo Dr. Gabriel Mikaayil. Gorgis illee dhufuu jirti jechuudha karaarra jirti Mikaayiliin dhufeera Gorgisiin dhufuu jirti warroota biraatis dhufuu jira jechuudha. Isaanii duubaa jiraa jechuudha bereket simoofaatti duubaan jiraa Gabriel Mikaayil Dr. Tejoos abbaa tsaayifaa Oromoo Festival duduu kana duu isaanitti jira. Isaanii qopheesse OPDO eenyu kennanii Muktaar Kadir Kadiriin jalaan immoo namichi kun Europa Union
kuno isa ilaalama picture isa kana durani yagartani kuno gubani enyur kenna berket simon berket simon gubanjira tipe lefida itanemo jalani enyut jira isa jarat kani jarat isa jara kajarame mono enyu opodio opidio dadio e dadio ejura enyu muktar kadir berket gubanjira muktar kadir itaneti isan jalati mo europa uneni kesa kawjatu europa unen tiplepin basi europa kesa kajru kawjatu ormo dias makanra ka qopa qopesu kajru namicha kanada ajechu gadin kajru kan makasa adawun feruda no it's not a good idea anyway kuno ka worota sadot guban kajru tiplepida kaitanu opidoda sadesuni opido tikisho yechu opido tikisho sarijira guban katatu kanbo kuno goftan gubajira yechu opidon kana qopesu jirtid ati modemu jirta ati wan kana rati qoda fudachu demu jirta mo akame sabona woromo tokotate yokanis nama biya fatu wala fajara mambitachu feda ha lafibitachu feda wofete demu jirta mo demu jurate ani wa siduran dabadu garu foundationi kuno akuma sitmu jurkana barachu jirta beku jirta wo demu jurata namoti demu jurata wokan nama qunamti oromo diaspora wiki kan rafudachu kadem kabeta wo jirate nama sanini wokan atodemu jurate wokan nama betu kademu juro jurate please picture nu kasa nama deme kunam trafudate an beku fera gama kotin beku fera namot unduma picture kasa ti aserga ga picture bilisuma tv at gmail.com please wodemu jurate picture kasa ti aserga bilisuma tv at gmail.com pictures videos yokastani asiti naterga anati tigaftama you don't worry o ma yadin uga garaki yarki garu picture sani anund mas video coprese youtube ti mantasu danda namoti jias pakesa jurani namota san enu masani in bekani jechu kanapi dinafi fira adaba fatta jechu sanoba fatte la far fa jechu rakon undumtu ke nundumtu tikacha de ma jechu malfote fira kan kem beta jala dem tum beta namota ganama oromo sinjera galgala abasha sinjera namot kan unduma adaba fatta jechu jero kan kem guptu fa gotu beta jechu enu mashi secondi do e na bitti sanin beka youtube ra targeta namota kunamti tigre ojin kaptura kanafi tigre ojin jero kan kem guptu ati tiplepin ganama galgal qotebula milal qotebula oromo lafraka ase ganama galgal lafasamo abba fedet gurgurat qotebula suni maati kaqab maltawsan bet esagalan isan gargalan jiroda kuno isane alabula tani altani kadatan lafu misane rat abba lafa kadatuta milala china fulafedet de milafa bitata tigrin qopesitefi itgurgurat opido malujat opidoni qotebula oromo afan oromo tin itdubacha lafirati kasen kaseni lafasan qopesani enyu kenani beta tiplefit kenani jechu bereket simo fani kenu da ha doktor gabriel mikali fa kenu gorgisi kenu mikali gabriel mikali gorgisi abatsaye doktor tedros isani kenna lafasan fudani opidon oromo lafra kase oromo melat lamio fura la fisati kase kunbe katawju oromia kesa mekele mot lakki achiti mot katawju oromia kesat ha nanno shagari ha burayu rat qotebula oromo kasani tini la fasani tigreken opidio fute kaste oromo kaste enyu kenani tiplefit kenan tiplefit la fasani mo fure namota akadia spajera kakaketi gurgurata jechu wokan mo china ti kenna ab namota fa itin from melal itin from namojitin abba fidani kenna ni fisan tigre la fasan la formo fure tigre nama fidet gurgurat abba fidet kopi wan kenya ka wan diaspora la ti se kopi diaspora san oromo diaspora festival week august 3 to 10 la ci sei kana fakata video gratis copeso academ akanabe tampeda oromo diaspora week la ci sei video du copeso dema
Yorobra, Agolagarot, Galatoma, Sanjera, Opidon. Ango, what to Karkan Kabdur? Opidon, Tigre Jalat, Jaram Te, Kasan, Jare, Tigre, Kanabeka, Kanakabetan, Faces, Kana Devine, Devine, Wotonimne, Namotikari, Simor, Kudaveta, Kanapi, Umamot, Imbarsifanama, Tokotokon, Takataka, YouTube, Rat, Never Sifana, Isawajin Kature, and Oyesra, Yerokesa, Wana, Kinitanifi, Galatoma, Sanjera, Galatoma, Nagat.